Abee yaa Rabbi, daa'ima galgala keessa argadhe kana maqaan isaa Turaa jedhama, yaa haadha tooyi. Isa raffisee kanammee odoo jaarsi hin dhufini dafeetoo eechoon takkallee na jalaa uyyuu qancaruun ooltu natti fakkaatee addaanan kutee too dhiise. Daa'ima kana raffistee raffisee tanammee Turaa dafee ka'aa iyyuu raffisee tanammee karaa wanni aannan eechoo san raasee ishee ibiddarra godhee hawwii naga ba'utti immoo eelee takka irra godhadha jedhee tana ganaa mandarallee dhaqaa, lakki ulataan irraa qaban eelee tolchaay bor mucaa eebbisiifata. Tamasgeen bagattiin gale. Ollaan ofii yoo gaarii itti bulee akkamitti namatti tola. Abeet abeet abeet, rafi mee, rafi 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 rafi. Haati Turaa deessee saadhattee saadhattee agamsa guruudhattee guruudhattee agamsi dheedhii qaba dheedhii qaba, mormi turiyyoo jalli meetii qaba meetii qaba. Rafi rafi Turaa kiyya rafi, shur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 u. Tamasgeen rafee. Osh, iniyyinaa ijoollee, adaraa keessa daa'ima kana rafifadhee tananii dafeetoo eechoo tana immoo raasaka. Yaa Rabbi, eechoon tunuyyuu eessa jirti? Yaa Rabbi, yaa Rabbi, eechoo tanarraa fadhame. Dafee isheen uyyuu qancarte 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 qancarte. Aanee baay'ee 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 baay'ee. Aannan daadhee baay'ee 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 baay'ee. Daadhaan dibadhaa baay'ee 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 baay'ee. Haayibii nyaadhaa baay'ee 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 baay'ee. Areeraan dhugaa baay'ee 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 baay'ee. Aannan daadhiyyoo baay'ee baay'ee baay'ee. Daadhaan dibadhaa baay'ee baay'ee baay'ee. Areeraan dhugaa baay'ee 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 baay'ee. Argootiin saakootii kennaa baay'ee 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 baay'ee. Issa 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 issa, naa baatee jirti. Naa baatee jirti. Abi, ijoollee, maaltu galee ala kanatti? Mee sareen maa dugti ilaalame? Sareen hin dutti, ala kana maaltu ta'e immoo laata? Nama dhufe ta'ina ijoollee, mee ala kana laala. Eenyudha? Boru bakka ta'e nu nan beeka. Ganaan naqa dhee tan ijoollee loon kanallee achi gadi bobbaasatti deebi'aati mee saaqa'ee tolnaa fida, saani kun nyaachuu qaba. Saani kun sirriitti nyaachuu erga dhiise samoona kan sirriitti elmamuu didee jira waan ta'eef iyyuu qa'eetti naa fida. Aggootiin tokko sin jira, walitti mammakeetuma saa kanaa waa kennee fi wanni jedha. Yaa Rabbi. Tole. Ijoollee, farda laalaa mee, fardi maal ta'e? Abbeetitu dhufe? Abbeetitu dhufe ta'ina? Inni hin dhufne, maal afadii taree fardi sagalee dhageechise? A'aa, nama ormaatti dhufe ta'a. Fardi abbaa manaa kiyyaayyuu foolii beeka. Abbaa manaa kiyya dhiisite jechuudha. Kanaafiyyuu farda kana laalaa ijoollee, namatu qaree duuba deema ta'a. Maal nu sallalte? A'aa, haxiriin duuchadha jedhiin. Gaa'een bakka seentuun hin qabdu, haxiriin keenya duuchadha jedhiin. Ittiin fardi isaatu foolii beekaa isa dhiisiti. Kanaafuyyuu qa'ee hin marmaarinii, haxiriin duuchadha, haxiriin tolee jira qa'ee abbaa manaa kee jedhiin. Bakka seensisnuun hin qabnu nuyi. Kanaafuyyuu haxiriin duucha laal, farduyyuu sagalee dhageechise la. Namaatuyyuu asiin darbaa jira, farduu sagalee dhageechise. Sareen illee buf jette gisee takkitti. Buf jette gisee takkitti sareen illee. A'aa, saree guddifachuun maaliif sareenuu abbaa guddisaniif lolti jedha. Edaa dhuguma sareentu halkan halkan illee gisee abbaan manaa kee gadi ba'u, sareen hoggaa loltoo gadi ba'u waa argite sareentu. Waa argitee dutti. Waa argitee dutti. Kanaafuyyuu sareen keessanuu kabajaa qabaachuu qaba, yaa ilmaan Oromoo. Nama keessanii sati isinittan hima, yaa ilmaan Oromoo, saree keessaniifuyyuu ulfina kenna. Sareen keessa bookataa ciisu qopheessaa fi saree keessanii waan nyaatu foon bitaa fi foon ol dadhabdan mataa mataa wanni maalidha, hoolaa warri katamaa akkas godha, haadha wanni mataa hoolaa bitaniit Mataa hoolaa bitanii ka'anii saree ofiitti laatan. Maal seete? Sareen roorroo namarraa dhoowwiti, abbaan horafu sareen hin raftuu jedhan. La ani bari yaa Oromoo tana duri, yaa Oromoo tana duri, natti tolti bari ijoollee. Natti ila waa argitu malee hin mammaaktu, waa argitu malee hin dubbattu. Maaliifis warri dhaloonni ammaa kuni waa hubachuu dadhabdanii? Ani dhalootuma ammaa kanatti ta'aara waan nama ajaa'ibu keessa. Qalama baatanii, bilbiluma baatanii waa goroggoran, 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 goroggoran. Waanuma isaan goroggoran hin beeku ani haadha ta'u, waanuma isaan goroggoran. Dur akaakileen kiyya faana xiqqishuu ta'ee abbaa kiyya of jala oofanii laa muka odaa guddicha kana jala taa'anii hinaasa'an. Hinaasa'an laa mucaa ofiitillee harka irra godhatanii achumatti odaa san jalatti kadhataniif. In gorsa mucaa isaa kana la. Saniin booda mucaan isaa kunoo ba'u mucaa naamusa qabu, mucaa ulfina qabu, mucaa qa'ee ofii dallaatti tolfatu, mucaa loon ofii guddifatu, waan akkasii akkasiititu ba'a. Ani bari bara kana keessa barumsi guddatee jira jedhan. Jaarraa 21ffaa. Sila jaarraan 21ffaa kun ijoollee addunyuma muluudhaafii mitii, nu bichaadhaafii mitii mitii. Maali addunyaan bar jaarraa 21ffaa keessatti bar guddattee, of jijjiirtee, nama jijjiirtee, hawaasa naannoo hunda jijjiirtee, lafa kana, lafa daalacha kana, lafa daalacha daaraa kana magariisatti jijjiirte. Nama hurufaatti dhufe hammattee, iddoo jireenyaa kenniteefi akkasitti biizinasii hojjechaa jirti addunyaan. Ani kan na ajaa'ibe taadaa nu jaarraan 21ffaa kuni nu faallaa garagaree iyyoo. Dur ani kanan beeku, dur ani kanan beeku, dur ani kanan beeku. Hoolaa ciibsanii hoolaa qalatu. Qalatanii faloo godhatanii hin beekan. Amma bara kana keessa namatti deebi'ee ijoo eessatti caafame? Ani sila ijoollonni bara kanaa kan dubbistu kana irratti caafamee fi moo bilbila gorogorassan irratti caafamee fi laata? Hoolaa dhiisatii, hoolaan cubbuu qabdii, nama qalaayii jedhaniiti bara kana keessa akkasitti caafamee fi ijoollee kana. Ah, numa bichaadha fiiree ijoolluma keenya bichaadha fi maa? Yee biyyatoo ani kanan jedha. Yaa kaakilee keenya, yaa habaabilee keenya. Xaartanii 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 dachee teessan jiituu tan, dachee magariisa tan, dachee eebbaa tana nuu kennitanii, nus immoo akkasumatti dachee tana kunuunsine ijoollee keenya eebbisnee tilaanne tolullee immoo iyyuu darbina jennee yoo hawwiidhaan ijoollee kana lafa kanatti fidannu, ijoollee kana lafa kanatti horru, faallaa ta'ee nutti deebi'e. Sila maal dhaalchifnaa? Dachee magariisni tuni bari, dachee magariisni tuni bariin argitan malee bar dhiiga bichaa ta'uuf deemti. Aran taatu, aran taatu. Bafussum amma sa'aa kanarraa jalqabee ta'u jechuudha. Ijoollee koo sanassabeen gorfadha. Ollaa ijoollee kootii walitti waama. Ijoollee koo nan waama. Achi immoo isaanillee fira isaanii hin waaman. Diggisee diggisee tanan qotiyyoo guddicha tokko qopheesse tanan, hoolaa qopheesse tanan, hoolaa kana wanni keessatti qalee alatti qalee hunduyyuu dhiiga kana laaleetoo ammaa achi hoolaan kun qalamuu qaba malee ilmi namaa, dhiigni ilma namaa tasuu kanatti lafatti xab jechuun qabdu. Lafee wan lafa jiituu ta'a, lafa akaakileen keenyaaf abaabileen keenya eebbisanii nuu kennan kan xureessuu hin qabu. Ammarraa jalqabee ani ba'uun hedha. Warri na fuudhuu adeemtan ollaa kee hundattanii muu deemaa jira, koottaa jijjiiruu qabna. Sammuu dhaloota kanaa jijjiiruu qabna jechuudha. Sammuu dhaloota kanaa jijjiiruu qabna. Dhaloonni kun karam deema? Nu harkaa ba'ee maal? Asuma keessaa ba'ee miti maal? Eessa dhaqa mucaan kiyya? Asuma keessaa ba'e. Jirbuma abbaa keessaa ba'e. Kanaafiyyuu hin deeffan. Hin deebi'uu, dhaloonni hin deebi'a. Nutu balleesse ta'a. Nutu balleesse ta'a. Mana keenya keessa teenyee tariitii waan biraa dubbanne. Dur bara akaakileen keenya fa'a. Galgala yoo teenyu bar ijoollee oduu duruu inni itti himu. Oduu durii inni tumu bara. Oduu durii laalaa guddanna waan ta'eef waanuma gaarii goona. Ala gizee baane midhaan shimbirroodha ala dallaa jala goona. Bishaan qinyee dallaa jala goona. Karaa deemtu nama karaa deemu yoo argin aannan obaasna nuti. Aannan obaasna eessaa dhufe kun hin jedhu. Eessaa dhufe kun gosa eenyuti hin jedhu. Maal goona seetan? Aannan kana qinyee aduudha. Oo'a jennee aannan kana obaasaa turre. Kanaafuyyuu uumoon akkasii sun nuu deebi'uu qabdi. Uumoo akkasii san deebisuu qabna. Yaa ilmaan koo ilmoo akkasii san deebisuu qabna waan ta'eef uuma sun nuuf haa deebitu. Uumaan nu baqachuu heddii. Uumaan tun odoo boroo keenya keessaa hin bahin boroo keenya keessatti deeffachuu qabna. Kanaafuyyuu kottaa isinii jedha anillee bahuun heda wayyumallee dhuffadhu dirra kootirratti akkanumatti han ba'aatu jira bakka. Bakka.